yaa akka numa fudhattanillee isin qalbiin teessan akka tokko numa fudhattanillee yommuu Odoo fudhannee barsiisuma kee ammaa kana fudhanna. Ni qiyaa biraan geenyu. Kaamaan tanaafuu mistakum guyyaarraa shaadaa nagartu ati samaal taatee guyyaa tokko namni ati shaadaa qabsiiftee jira shaadaa kiristaanuu shaadaan qabu. Barbaadu ga'a ni kiyya nan barsiisaa namni jaallatee dhufeetti makama malee Eenyu ka jaalatu numaa dirqamaa kun jiru hunduu hin beeknu. waasin jau wallahi Amantaa dirqamaa hin qabnu wabillah amantaa dhagee siif kakadha tabiraa irratti illee kakachuu baadu tanan si kakadha wallahi namni kakatu nu biratti sobatu duuba jira. dhageeffadhu kijiba keeti waaqayyoon naan kakadhaa jee arrabni hundi anaan akka kakatu Erga dhugaa ta'e kakuu maaltu fide namni kakatu waaqayyootu je waaqayyoon kee afaan arrabni hundi anaan akka kakatu sigala jilbi hundi anaaf akka jilbeeffatu ani maqaa wanni qaceelaan afaan koo keessaan baan akka behe akka hin deebine ani maqaa ofii kiyyaatiin kakadhee jee waaqayyoon kakateen naan kakadhaa jee gadi bu'ii mukarraa gabbuu yennaan gadi bu'ii isin nyaadhu yennaan isin nyaadhu maaltu fide. amma ati mee ta nyaataa dhiisi isin silaa'u garaa isin dura dhalatee waggaa namni haasa'e qoonquma yaadattani isin bara osoo warra makiinaanillee osoo deemtanii yoo lukkuu lafa gartan ayyaana yaadatu amma san bira kuti waan sin ja'u kaadiroota baay'ataa gara keessan kaadiroota argite moo warra kiristaanaati. amma ammoo na harkaan kuchiisin namichi maal jechuun heeyyuu meena yaadachiisa gara gurguddaa argite kiristaana ittaan ati kaadiroota baay'ina fakkaate gara keessan sanitti warri gara wannoodhaan kan. yaa naa dhufee jira waan isin ja'u na dhaggeeffadhu osoo seexaana qabdee namni jaalate anniin barsiisa namni jaalate gara kiyyee dhufeeti namaa mitiin jeebar seexaana karatti qabdee kootuu yesuusitti amanii yoo itteen si kofla odeemasi odeem fila siin jeessi bira deema sheexaanii maaliif jennaani sheexaanii waan yesuus ta'e aslii faslii isaa beeka ibliisa ni beektaami. Seexanni akka amantaa kee seexanni kottee qaba miilan deema nu biratti manfasiidhaan beekna. Oh, manfasiin beektanii Yesuus gaafa qabee gaara keessa naannaisaa ture manfasiidhaan deemaa ture. Manfasiidhaan jira. Okay, manfasiin akkamiin nama qabee deeman keessa seene? Amma gakkii jechuun keessa seene naan jee egaa Yesuus dafa waraabban. Seexana manfasiidhaan beeknan. Okay, Yesuusin gaafa guyyaa 40 fi halkan 40 san fuudhee deemuun qabee deemuun keessa seenee deeme manfasiin. Barsiisa wangeelaa barbaadamoo? Barsiisa wangeelaatiin barbaada. Qophaa'aa isin eeggadha. Waan pooster godhatanii harkattanii. Ishi. Deebisi. Dhaqii dubbisi wangeelaa. Bani wangeelaas kanninatti. Bakkuma duraan dubbiste san dhaqii dubbisi. Hin dubbisuun siitu jedhe manfasiidha. Manfasii ta'uu tan beekan seexana ammas. Fidi ragaan siin je Yesuus gaafa halkanii 40 fi guyyaa 40 san Yesuusin gaara keessa qabee olii gadi hin deemu hafuudhee mana qulqullummaa irratti baasee as gubbaaf darbe gaara gubbaa keessee as gubbaaf darbe ilma waaqayyo taatumee darbe dhagaa kana daabbootti deebisi takka maal deebisi nyaadhu waan dila san akkasitti halkan 40 guyyaa 40 seexaanni hoggaa qore keessa seenee qore moo akkami qabee deemuu dandeen akkamitti wal harkuu dandeenyanii wajjin yaa'uu dandeenye yaa manfas والله اتفصفص ان شاء الله اليوم يلا ديب isa situ kaasee dhaqeeti ragaa naaf fidi malee ana si gaafachuu qaba ragaa malee si miti isaaf anna gaafatu akkana goggoona kun nuti la dhiira kiristaanaa tanallee magan maal taate ni yaami biyyi kee xabbaqamaadha mooteenaan fayyaan kee tikikkiliidha sila waan afaan keetiin dubbatte ragaa situ fiduu qaba malee ani san kaasne jiru.
Manfasi Ya. seexanni Ya. manfasiidha sin jedhe. Wallahi. Ya. Ya. Jaanii waan akkana kana. Ya. Ya tanaaf abbaan kiyya tokkummaa dhugaa gambii wanta godhe. Waan bareedaa miti. Gochi kee gocha bareedaa miti mucaa. Ani wanni nas dhufee fi waa'ee nas dhufee Yesuus Kiristoos obboleeyyan qaba moo hin qabu. Ajandaan keenya kana ture. Ati fudhattee urufa keessa deemaa ooltee laga buutee. Yesuus Kiristoos obboleeyyan qabaatee qabaachuu baatee akkamitti Yesuus obboleeyyan hin qabne anuu obboleessa Yesuusi. Ati eessa barbaadda kabira? Anuu obboleessa Yesuusi. Ta'uu hin dandeessu atti waldaa isaatitti yooma kam ta'e isa duuka hoo buute obboleessa ta'uu dandeessa amma hin taatu obboleessa isaa ta'uu Ati ka waldaa isaa bu'e. Ati ka waldaa isaatti isatti amanee waldaa isaa duuka buute isa duuka buute waldaa isaa seente obboleessa taatee ati taatee obboleessa isaa. Ani duuka bu'aa isaa tan ta'e. Amma maal naan jette yoo isatti amantee waldaa isaa seentee isa duuka buute obboleessa isaa taataa naan hin jenne. Bartoota isaa yoo taate si darbe inni hin dhaqqabdu. Okay, bartoota isaa yoo hin ta'e obboleessa isaa hin ta'a. Ati bartoota Yesuusi. Ani duuka bu'aa. Malee ati bartoota illee miti. Ati bartuu eenyuti duba yaa duuka bu'aa? Bartuu Habiibiti ani. Hallelujah. Shanko diabola rana sata papa papa sika chika persania kelere nishi TP made in China. Hallelujah. Ati bartuu Habiibii furtiiti. Kanaafuu Yesuus bartuu biraa barbaadatu jechuudha. Ani immoo bartuu Yesuusi obboleessa Yesuus. Lakaan duuka bu'aa Yesuus. Kana hunno. Akkana sabaata si dhorkaan sabaata ziqii maafi ziqii na biratti ziqii na akkattu naamani. Maaluma fokkortaati maal argattee amma mee waan gadhaabii takkallee si dhorkuu kiyya gadhaabii takka bakka dhiqattetti hin qoorfattu annaa hojii yoo haasoo itti. Maal jechuudha mee natti maal jechuudha? Ani mee dubbiin kee waa tokko galabaa kaasuu dadhabnaan sitta shofaa jira malee waanuma waan ta'e kaasuu natti haasa'iti. Naamani annatti ashoofuun kennaaf gammachuudha. Akkamiin naan jehi? Amantiiteetti naasa'u jira. Yoo ashooftes amantiiteetitti ashoofte. Annaafuu gammachuudha. Ani beekumsa keetitti ana ashoofe waan hin beekne borcuu keetitti. Beekumsa maalitti ashoof jirta? Amantiiteetitti naasa'u jira. Siilaanii fi ati beekumsa hin qabu na seete. Dhaggeeffadhu. Dhaggeeffadhu. Kitaaba irraa hin qabdu yaada jajjabeessu. Na dhagaye. Osoo nama amantii qabu. Kitaabni kiyya maal akka jedhu konfidensii wannan qabuufan sitta shoofa. Akka atitti barsiisu kun jallaadha. Daandirra ba'a. Dooguma dhaadhaa. Qannoo dhaadhaan ala. Obse kaasa. Ogaa deemu deemtu kana atarfatta. Waan si hin jiru osoonii fi wanni niin ani beekumsa hin qabu osoo beete macaafa irraa hin haasa'u jira. Lakkii boo beekumsa hin qabdu macaafni akkasiimi hunnoo akkanaa fi akkanaa fi akkanaa fi akkana jetteeti na sirreessita ture. Osoo nama amantii taate ati shakkamaadha. Amantii hin qabu. Ati sirraa hin barbaaddu afaan xalafuu waan barbaaddufu kana je'i jedha. Akkamitti sirraa hin barbaaddu? Na sirreessi. Okay, na sirreessi. Ani asirra taa'ee waan ati barbaaddu si je'a. Je'i naan jetta. Na sirreessi. Ati hin dubbisne? Marqos boqonnaa 3:35 hin dubbisne? Luqaas boqonnaa 18 hin dubbisne? Yohaani Waangela Maatiyos hin boqonnaa 12:50 hin dubbisne? Ilma jedhii akkana jedhiidhaaf odoon taane kitaaba irraa na gaafatte qollochi godhee lafa siikaa siifan dubbisa. Isarratti yoo ibsa na gaafatte maal jechuu barbaadetu jette siifan. Si gaafadha. Isaan ala garuu kana je'i. Kan je'i. Hin je'in. Iyyasuus nama moo Waaqayyo? Nama ta'e dhalate. Iyyasuus Waaqayyo moo nama? Nama ta'e dhalate. Okay, nama ta'e ka dhalate kun nama moo Waaqa? Inkarneetidha. Namummaallee waaqummaallee qaba. Waa lama of keessaa qabaa? Suni gaaffii jajallaa dhiisiti. Maaliif akkas jettee ragaa? Waa lama waaqaasi namaasi waaqummaas qaba namummaas qaba. Kitaaba na gaafachaa jirta moo saayikooloojii? Kitaaba.
kitaaba ona gaafatte as deebiiti gaafii akkasii dhiisiti akka bakkamitti namummaa agarsiisa bakkamitti waaqummaa agarsiisa naa ibsi. Yesus nama moo waaqa? Gaaffii ajajalla akkasii yesiif noon eegini je'ii fi je'aa Gaafii bar ati na gaafadhu naan jettee ani na gaafadhu naan jetteetiin si gaafadhee naa deebista. Sumatu gaafiin si gaafadhu natti himamu. No gaaffiin keeti. Tanaafuu gaafiin an si gaafadhu ati natti himtu bar. Gaaffii open closing hin jiru. Yesus Kiristoos waaqa moo nama? Kuni bo'oo kee keessa siif hin deemu. Wangeela irraa waan gaafatte wangeela si ibsa si. Duba ati namummaas qaba siin jedhee jira. Namummaan isaa akkamitti yoo na gaafatte siif hin deebisan. Now Yesus nama moo waaqa? Lachuu. Isatu ofiin jedhe moo siitu jedheen? Kitaabatu jedha. Kitaaba irratti eenyutu barreesse? Yesus waaqas namas jeeqa barreesse eenyu? Wangeela isaatti barreesse. Wangeelli isaa kana ka barreesse eenyu? Isa dhaqii qoradhu. Ati ka qorateetti amanu jirtu naa himi. Maqaadhaan jira Lukaas Maatiyos jedhee. Okay, Lukaas eenyurraa dhagahee barreesse? Barataa Yesus warra turedha isaan. Lukaasi barataa Yesuusi? Warra hafuura qulqulluudhaan guutamanii Lukaas barataa Yesuusi? La adeemsi isaa Lukaas barataa Yesuusi siin jee. Dhageeffadhu. Yesus Kiristoos bartoota qaba. Bartoota 12 qaba. Dhageeffadhu hin dhageeffattu mee bara ati amma rakkoon kee yoo namni si ibsu jiru hin dhageeffatu. Wallaahi numa sobde yaabo. No soboo doon taane Yesus Kamiin Lukaas barataa Yesuusi jetta ati kutaa takka ati macaafa garee hurufa wangeelaatu seenne jechuudha haala kanaan. Mee dhageeffadhu boo ati isa itti deebita dhageeffadhu. Yesus Kiristoos bartoota qaba. Bartoonni isaatis akkuma Yesus Kiristoos isaan barsiise isaanillee bartoota biraa barsiisanii muuduu aangoo kennuu danda'u. Kana eenyurraa baratenni? Bartoota irraa barate. Bartoota kam eenyufaarraa? Bartoota Yesus Kiristoos warra turanirraa. Eenyufaa? Dhaqee wangeela keessa maqaa isaanii waami. Ati naa himi wangeelatti amanu wangeela barate naa himi. Ani wallaalaadha naan jetteemi rakkoon qabu ati beekaan eenyurraa barate? Bartoota Yesus Kiristoos Phexros. Eenyufaadhaan jee bartoota san keessaa eenyufai? Phexros faa. Ragaa naa fidi. Gurjaajii akkasii dhiisiti kitaaba wannan ragaa naa fidii siin eegu jira wangeela Lukaas boqonnaa takka lakkoofsa takkarraa hin si eega hunoo ilaa hanga macarrashaatti. Phexros irraa hin baradhe kaja'u naa fidi. Ragaa waan sii fideen fudhattu maal irraa goota? Ammaan fudhadha nam 255 irratti promise. Hin fudhattu. Promise. Amma asitti na didanii bara kiristaanummaan hin jiru amantaan qabdu jettan amantaan kiyya kana iddoo asitti kennu lakki. Waa'ee amantaa keessa hin jirru hin jijjiirin mata duree Lukaas Phexros irraan baradhe bakka jiru ragaa fidi. Akka yaada mataa keetti hin barreeffaman. Akka yaada mataa keetiitti naa fidi ayyee Lukaas irraa barate naan hin jenneeti. Hin jenne Lukaas irraa barate jechuun maal jechuudha? Lukaas Phexros irraa barate naan hin jenne. Bartoonni Yesus eenyu faadha jennaan Phexros faa siin jedhe. La ilaha illallah. Aboo Phexros irraa barate naan hin jenne. Phexros faa siin jedhe faa kun afaan Oromoo beektaa? Eenyurraa barate jennaan Phexros faa naan jette. Mee Phexros faa Phexros siin hin jenne kaa bartoonni isaa Eeshirratti deebi'a. Yaa Rabbi khiyyee. Hayyee Lukaas eenyurraa barate? Eenyurraa barate? Yaa qaanii dhiira kiristaanaa. Bartoota Yesus irraa barate. Eenyu faadha barattootni Yesus Lukaas irraa barate?
barataan kiyya kana barsiisan kiyya kana wanni jedhu hin jiru akka kiristaanatti barsiisu. Eessarraa harkattee dubaati barattoota Yesuus irraa barate kan jettu eessaa argatte ragaa? Ragaan wangeela. Ragaan fidi ayyee. Boqonnaa meeqa lakkoofsa meeqa? Luqaas guutuu dhaqee dubbisu. Luqaas guutuu. Deem jalataa daa'ima. Ishiishee. Ishiishee. Fuu. Haatee gaafa si dhaltu osoo qoraan dhaqatte. Bobee isaa gurrattee gaara baate. Amma atillee dhuguma rabbi yaa kennaa dhiira taatee nu wajjin lakkaawwamuu kunuu abaarsa bara. Ni beektaa akka akkas taate. Sa yoomuma akka namaa taata. Yoom jireenya burjaajii dukkana tana keessaa yoom baata. Yoom akka namatti miila lamaan gadi dhaabbattee barattee dhiira afoo dhaabbattee haasa'uu dandeessa. Ankee kun immoo na dinqabar. An wallahi wanti dhiira kiristaanaa tun na dinqiti. Ammallee dhiira taa'ee nu wajjin lakkaawwamuu isaa na ajaa'iba. Rabbummaan dhiira godhee nu wajjin tarree kofoo kaayyatan keessa si galchuun kun mataan isaatuu cubbuudha. Akkana godhuun kunu dubbiin ati dhiira taatee nu wajjin tarree kofoo keessa seenuun kunu mataan dubbii tanaatuu cubbuudha. Haareetti dhufee qaamni biraa nu fannifamuu qaba. Cubbuu tana xaraguudhaaf lafa tanarraa. Adagaa gommaa silaa ka'ataan TikTok kana osoo namni narratti hin cufiniin ifiifirra cufee deema akkam. Silaa guyyumata akkana ta'e. Akka ati taate kana ammasitti hin dhaga'amu garuu viidiyoo waraabame ilmoo teetiillee yoo viidiyoo tana agarte abbaa guddaa kiyya san dhabama isa haa godhu sun maal suni sun waa bani aadamii miti sin jechuu ta'e si ilmoon ta'e. Si galee akkasi yoo ilmuma sanuu bakkuma ilmoo sanuu yoo rabbiin achi manuu si geembaan yaa mucaa mee baradhu yaaboo baradhu olii gaffi fiide akka dhalaa maastikaa afaan guuttattee gartee Luganda teessee takka Monte Carlo takka dachaatu teessee jettee akkanatti wanta hedduu hin godhatin baradhu akka dhiiraatti gattaa'ii baradhu. Bay jireenya fi kofluu kana keessa. Kun rijaal yaa walad kun qawwii. لازم رجال يكون متعلم ذكي متأدب أكان نما أدبك أب نما قبجك أب نما تسقبيك أب نما بيكم سك أب نما تقول لي تهودا تسرى إيجم والله ربي وهالك نفس أمنيتي حالا خنافي متي ربي خسي أومي عبادة في أومي رب إيسا قفا أكا قبرتو قفا في أومي بر ربي انت نفسي أومي أكا خنافسين أومني هاتي تي أبان كيتيز جيرينيا قبوا خنا خيسا أكا تجراتو في متي خسي أومي سدالان جيرينيا كنا خنا خيسامي إلمون تينيا hiriyaa garte ilmaan hiriyaa teenyaa bira haanuu dabru jechuudhaaf si dhalanii si laffaan. Silaa ilmoo affaazaan guddattee taate warri nu gadi qabeetti sirri si barsiisa. Affaazaadhaan hin guddanne qabeenya irratti ficcaanee guddatee qabeenya keenya nyaatee dhugee qabeenya irratti wanta ta'ee guddate jaanii itti si yaadan affaazaa shorroqachaa guddatte tanaaf gadhiifama jiraatta. ربي سيها كتل بس أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أنا أقول كنا والله ربي خي خنا فلان إيجان تك سجود الرول كأول ينفرد حبيبي باي دبته
Gabbuu jala taa'e ati sadarkaa ol baatee islaamaa wajjin haasa'uudhaan geenye. Ol hin baasinaa jaluma taa'e taaptaaphaa gootu. Jala taa'e taaptaap godhe ati. Qiyaasa kan beektu ijoollee yoo ifii ol dabarsan mataarra nama ficcaanti jaan. Achi teessee haa